sama cooba waraansaa jedhala siif dubbisa dhageeffadhu. Fayyisaan magaalaa Finfinnee irraa buufata konkolaataa naannoo Qarsaa Maarkaattoo jirutti konkolaataan keessaa bu'e. Boorsaa isaa qabatee karaa buufatichaa gubbaa dhaabbate. Bitaa mirga daawwatee Finfinneen garaa bal'atte. Alagaa fi fira osoo hin jedhin kallattii maraan hundaan simata. Anis sababni natti baay'ate malee bobaa kee jalaa ba'uun barbaadu miti dhiifama jedhee konkolaataa koontiraataa qabatee Yuunivarsiitii Finfinnee Kolleejjii Fayyaa Dallaa Booroo Kormaa Black Lion keessatti bu'ee jiraachuu jalqabe. Magaalaan Finfinnee magaalaa Amboorraa yoo guddattus Fayyisaan akka barbaadetti miila isaa bitaa mirgatti diriirfachuun yeroo isa gaafate. Guyyaa Finfinnee halkanii fi guyyaa Amboo caalaa itti dheeratte. Torbaan tokko booda iftuun barattoota akkuma isheen gara Yuunivarsiitii Haromayaa deeman waliin Amboorraa kaateen magaalota guddoo Finfinnee fi Amboo jiran Gincii, Olankoom, Ejeree, Hoolotaa osuma daawwattuu Finfinnee geesse. Iftuun akkuma magaalaa Finfinnee seenteen garaan ishee boorofnaan Fayyisaadhaaf bilbilte. Fayyisaan daree keessatti bilbila ittiinaan irratti cufe. Daree keessa waan ta'eef kaasuu hin dandeenye. Yoon ba'eesiif bilbila jedheenii barreesseef. Ergasii Fayyisaan dubbiftee boo'uu jalqabde. Iftuun osuma boossuu dadhabdee hirribni fudhatee bade. Hirriba hambaa hin qabne osuma raftuu Yuunivarsiitii Haromayaa Dallaa Hararitti galte. Iftuun magaalaa Harar keessa jiraachuu ishee fi Finfinnee jiraachuu Fayyisaa hin amanne. Ijji ishee imimmaan uffattee Dallaa Harar keessa daldala. Fayyisaa barbaada. Akka jirtu fuulli isheef jecha osoo hin yaadin fayyoo koo jettu irraa ragaa ba'a. Fayyisaan iftuun akka dhageessutti owwaachuu baatus qe'ee tuffaa munaa keessatti shamarran naatoo iftuu fakkaatan hundi onnee isaa utaalchoo taphachiisu. Fayyisaa fi iftuun magaalaa Amboo keessatti yeroo baay'ee waliin nyaataniif asitti sa'aa nyaata hundatti akkuma daawwitii yaadanii wal dura dhaabbatu. Kanaaf sa'aa kanatti waliif bilbiluun wal gaafatu. Galgalli dheeratus nama oddoo keessa dhaabbatee bilbilu haasa hundaan Fayyisaadha jechuu jalqaban. Barattoonni isaan beekan martuu hanga qarshii isaanii keessaa qaban keessaa dhumtutti nagaa walitti hin jedhan. Mariin iftuuf Fayyisaa bilbilaan mari'atan sin jaaladhaaf na jaaladhu qofa osoo hin taane karoora umrii guutuu mari'atu. Ajandaan marii isaanii keessaa kan yeroo hundaa hin dagatamne akkamiin ariinee qabnaa qabannes qalannes nyaanna jedhu. Abjuu bara beelaa buddeena jette harmeen jedhee mammaaka. Abjuun bara quufaa bobbaa jedhee harmeen hiriyaa Fayyisaa kan doormii tokko keessa waliin jiraatan Dameen Fayyisatti qoosa. Dameen mataa Fayyisaa qaamaan walgittuu didu ilaalee bakkuma dhaloota moo jedheen. Fayyisaan baacootti dadhabee waan ta'eef garmalee aaree har'a sa'aan halkan qixxee jira. Fayyisaan siree uffataan golgamee maqaa barattoota yuunivarsiitii baasanii tension box keessa galee qo'achaa jira. Iftuun bilbila ishee kaaftee Fayyisaa irratti qillisiifte. Fayyisaan qubeessaan harka tokkotti qabatee harka biraan ammoo bilbila isaa gurratti qadaaddatee balbala gola isaa banatee bahe. Iftuu fi Fayyisaan ajandaa isaanii saaqanii osoo mari'atanii jiranuu bilbilli iftuu saantiba fixee irratti cufamte. Fayyisaanis qarshii keessaa hin qabu waan ta'eef aaree osuma dhaabbata urjii lakkaa jiru qubeessaan harka isaa jiru gamoo darbii sadaffaa kaatee hundee gamoo jalatti kufte. Gamoon kun dallaa hospitaala Zawditu keessatti argama. Gamoo kana barattoota Yuunivarsiitii Finfinnee kan damee fayyaa Black Lion keessa jiraata. Fayyisaan qaxxaamura qalamni sun itti buute dhiisee karaa dheeraa booda iddoo qalamni isaa jiru ga'e. Gadi jedhee qalama lafa kaasee ofirra garagale. Yaanni Fayyisaa ammas iftuu bira jira. Miilli Fayyisaa gamoo darbii tokkoffaa irra jira. Darbiin kun gola jireenya barattoota dubartootaati.
fayyisaan shakkii tokko malee gola kallattii gola isaatiin wal fakkaatu banatee itti lixe. Gola kana keessa iddoo siree fayyisaa barattuun qabattee jirtu akkuma isaa teenshin booksiidhaan of marsitee jirti. Fayyisaan golga teenshinis ijaarame kana soqalee siree irratti lafaan of dha'e. Qaamni fayyisaa siree osoo sirratti lafaan of dha'e. Qaamni fayyisaa siree osoo hin taane haadha siree irratti of arge. Isheenis sagalee ishee ol kaaftee iyyite. Maqaa Rabbii seexanatu fide moo na jala kaayee moo kana jette. Naasuudhaan akka loluu tokko taate. Uffata jala luqqa'ee ba'e. Ija mana keessa kaatee iji isaa fuula dubartootaa naannaa siree gubbaa ta'anii akka homaas seexana hoo jedhan itti iyyan fakkaata. Buutee kallattii balbala itti ba'us jalaa badee jedhama.